Tole, maqaan keessan eenyu jedhama? Suufaa Qaabataati. Eessarraa dhuftanii? Asuma ganda Bujuuraa kanadha. Waaqayyo maal isiniif godhe? Waa'ee maalii dhugaa baatu? Waan Waaqayyo godhe saba kanatti himaa. Waldaan jaalalaa hojii wangeelaa labsitu kuni gaafa jalqabaa sagantaa garas kanatti gaggeessite zayitii dibataa fudhaa jedhanii zayitii dibataa nuu laatan. Gaafa zayitii dibataniiti zayitii dibataa kana gaafa itti dhangalaasan dhangi isaa guddaa sosocho'e. Hin hiikame. Gaafa dhangi isaa hiikamu mallattoo namoota dhukkubsatan nawaamanii jennaan zayitii dibataa kana maqaa gooftaa Yesuusiin jedheen itti dibeen namoota dhukkubsatan sanaaf nan kadhadhe. Gaafa namoota dhukkubsatan sanaaf kadhadhu namoonni dhukkubsatan sun zayitii dibata kanaatiin hin fayyanii jijjiirama. Mana koo keessa namni dhukkubsatu jira. Gaafan zayitii dibataa kanaatiin kadhadhu Waaqayyo mana koos namoota biraas karaa zayitii dibata kanaa hin fayyisee. Kanaaf Waaqayyoof galatatu ta'a. Galata kennaa Waaqayyoof galata dabalaa. Dabalaa ol dabarsaa Waaqayyoof. Dhukkubsataadhaaf ittiin kadhattanii dhattanii? Dhukkubsataadhaaf ittiin kadhadhe. Hin fayyeekaa? Hin fayyee. Maaloo warri amantaan ameen jedha. Baga gammaddanii gammachuun keessan kan bara baraa ta'u ittuma fufaa ittiin kadhadhaafi. Eeshi Waaqayyo guddaadha. Ameen. Hattoota isaa warraan qaaqootan kiisii galuun dadhabani. Kanaaf guyyaa irraa sagalee Waaqayyoo kana isuma sanatti fufna. Gidduutti la jabgoone. Haa ta'u carraa arganne kanatti itti fufnee yoo dhaabne gaarii dhadeessani. Mootiin kun mootii dhugaa Waaqayyo kaasii honnee qabudha. Mootii dhalootaaf haaruudha. Har'a garuu mootii dhalootaaf hin haarre tokko laalla. Achuma irra dhaabbanne mootii dhalootaaf hin haarre yookaan mootii dhalootaaf hin dhiphanne. Mootiin inni dhalootaaf dhiphatu kun mootii jalqabaa. Raajii guddaaf mootii jalqabaa Israa'eliin biyya Gibxii keessaa baase. Musee dhaloota kakuu duraatti sirrii kan hin taane mootii nagaa kan hin taane tokko kakuu boodaatti dhaloota kakuu boodaa bara 56 nama siltaan argate mootii Neeroo jedhama. Mootii Neeroo kana laallaarra mootii Neeroo kana waliin laalle darbina. Waa'ee mootii jallaa fi waa'ee mootii nagaati. Mootiin Neeroonii biyyoota geggeessuu biyya Roomaati. Mootummaan isaa kan bal'ate, mootummaan isaa kan guddate, mootii baay'ee jabaadhaa fi mootii konfideensii mataa isaatti amanuu danda'udha. Mootii mataa dhalootaa dhiitee morma dhalootaa cireedha. Mootiin kun bara 56 gooftaa Yesuus Kiristoos bara kakuu haaraatti dhalatuyyuu malee silxaana argatuyyuu malee muudama waggaa 5tiif mootiin kun mootii nagaa fakkaata. Mootii baay'ee jaallatamaa fakkaata. Mootii baay'ee afaan isaa nadiidha. Namoonni muudama isaa keessaa harka qaban seenaas namicha kanaa gaafa dubbatan waggaa 4 waggaa 5 fi mootii baay'ee jaallatamaadhaaf mootii nagaa ture. Waa'ee mootii dubbachuun koo na barbaachisa sin barbaachisa. Gooftaan nu haa gargaaru. Waaqayyo dirree kanarraa mootii nagaa kaasuudhaaf mootii jaallatamaa kaasuudhaaf fedhii qaba moo fedhii hin qabu? Karaa kamiin immoo mootii nagaa ta'uun irra jira yookaan mootii nagaan ka'uun irra jira. Mootii nagaa ta'uun dirqama moo dirqama miti jettan dirqamaadha. Hawwiin keenya fedhiin keenya baay'ee keessaa kan qabannu hin qabnu. Garuu warras taanaan boris taanaan inni guddaan wanta nu beekudha. Wanta nu beekuuf immoo akkuma yeroo darbe an dubbadhe guyyoota darbe keessatti jireenyi keenya kun idiitii ta'uun barbaachisa. Amma sana deebi'ee dubbadhe. Irratti meedullaa bolongaataa kee irratti mootiidhaati. Mootiin asirratti ta'ee jira qaama kee irratti. Namni qaama isaa kana hoogganuu danda'u immoo biyya hoogganuun itti salphata. Ati nama gaariidha, nama gaaddisi keessaa biqila. Gooftaa Yesuus Kiristoos sagalee isaa irratti gaafa dubbatu akkaidha. Waa'ee namticha sanyii facaasuu sanaa dubbata. Namtichi sanyii facaasuun hin facaasa ture. Sanyii jedha.
kaan daggala keessa bu'e iddoo qoraatti gidduutti biqile jedha. Hudhaa jala ga'e garuu ija kennuu hin dandeenye. Kaan nagaarra bu'e biqiluu hin dandeenyedha. Kaan karaarra bu'e jedha simbirrootatu funaanedha. Kaan immoo dachee gaariirra bu'edha ija 30-60 kenneedha. Irri kee biyyi kee maal akka taatuuf si eegaaru. Baran halleluyyaa argadhe na waan nama 30 argate. Nama 29 lafa isaan lixan hin beeku. Warra garuu halleluyyaan koo bujuuraayyuu na fide. Wanti si keessatti biqile eessa si keessaa jira? Eessatti si hambisuudhaaf? Kaayyoo maalii qabda isa si keessaa guddisuudhaaf? Waa'ee isaatti kan haasa'udha. Deeqa hirtuudha kan naa kenname deeqa hirtuu kana keessatti nan dubbadhaa. Waaqayyo warra bakoo dhibeera. Maaltu si keessadha? Maal fuutee ba'uudhaafi? Eessa dhaqaa jirta? Eessatti herreeduudhaafi? Tiraanspoortiiti of harkaa qabdu eessaan si ga'a? Galaan kee amma yoomitti deemaa eessatti sirgaaru? Kaayyoon kee maali? Mootiin kun gaafa mootii ta'ee afaan dhadhaadha. Jireenyi isaa dhadhaadha. Akka mootii warra duraanii warra Waaqayyoo kaasee sanaa miti. Garuu mootiin kun mootii hadhaa ta'e argama. Macaafni qulqulluun dooniin deemee lallabamaa, markabaan deemamee lallabamaa, baaburaan deemamee lallabamaa, kallattii garaa garaatti gara magaalaa Eeshiyaatti magaalota gurguddaa keessa ba'ee daldaltoonniif gurguddoonni nagaadotaa deemanii kallattii garaa garaa yeroo isaan wangeela dhoffatanii isa qabatan daldala isaanii morra keessa kaa'anii sochii garaa garaa yeroo isaan socho'aa turan mootiin kun akka wangeelli faana tokkoon fuune gochaa ture. Kaayyoon isaanii guddaan macaafa qulqulluudhaa fi isa dhugaa ta'ee Kiristoos yaada isaa karaatti hambisuu barbaada. Kaayyoon isaatti. Mootiin kun wanta inni jedhetu ta'a waan ta'eef utuu inni wangeelli hin lallabamin jedhu wangeelli cabsee ba'e. Ol kaasii amiin jedhe. Wangeelli asiin cabsee ba'e. Asiin cabsee ba'e. Dudduuba kanaan cabsee ba'e. Asirra cabsee ba'e. Gaaf tokko namoota mana mootummaa sana keessaa wajjin mareetanii hojii hojjetan ofitti waame. Wangeelli inni dhorkaatti baase xalaatti barreesse didee cabsee ba'aa jira maal goonaa isa jedhamu mari'atan. Kaayyoon isaanii nama wangeelaaf wangeelaa kanatti hambisuu waan ta'eef murtii isa dhumaa furannaa jedhanii walii galan. Wangeelli murtii isa dhumaa cabsa. Wangeelli ceeraa. Wangeela warra dhoksuu barbaadantu dhokata malee wangeelli mul'ateera. Kaayyoo keechi keessatti ilaalladhu gaa. Namichi kuni wanti inni hojjetu waan addaa waan ta'eef tarkaanfii isa dhumaa maal fudhachuu barbaade? Namoonni maqaa Waaqayyoo isa jiraata ergamoota fakkaatanii dhugamoota fakkaatanii naggaadota fakkaatanii warri deeman kun amma tarkaanfii isa dhumaa isa tokko kan hin fudhadhu daldaltoota biyya garaa garaarra naanna'anii daldalan daldala sana dhaabuun qaban tarkaanfii daldalaa dhaabuun qaban. Inni lammaffaan namoota wangeela tatamsaasan kana tarkaanfii hadhaa irratti fudhachuun qaban. Tarkaanfii hadhaa inni mootiin neeqa kun fudhatu maalidha? Tarkaanfii hadhaan. Tarkaanfii hadhaan inni fudhatu zayitii barmeelatti danfisanii namoota maqaa Waaqayyoodhaan kana zayitii keessa kaa'anii achitti zayitiin nanna isaanii luqqisee utuu iyyanii utuu ollatanii utuu marratanii lubbuun isaanii akka keessaa ba'u tarkaanfii isa dhumaadha. Wanti deeman har'ayyuu jiru. Neeroon illee waa'ee waldaa kiristaanaa waan beekuu hin qabu. Waldaa kiristaanaa keessa waan galee hin qabu. Faffaca'iinsa wangeela isa qulqulluu dhaabe malee Neeroon inni cimaan har'a waldaa kiristaanaa keessa jira. Mootii Neeroon inni cimaan waldaa kiristaanaa keessa jira.
arrabni isaa wangeela lallaba, arrabni isaa irraacha, arrabni isaa hin faarfata, arrabni isaa dhugaa ba'a. Garuu Neeroo isa cimaadha wangeela akka akkantaa mureef. Dhaggeeffadha. Ayyaataan na hordofa. Namoonni Neeroo fakkaatan kun baay'een isaanii hafuura Neeroo fudhatanii waldaa kiristaanaa keessatti tamsa'aniiru, gwaarii keessaniiru, bulchitoota keessaniiru, geggeessitoota waldaa kiristaanaa keessaniiru. Neeroo ta'anii jiru. Bara gooftaa Yesuus Kiristoos hojii isaa miillaan deemee hojjechaa jiru. Dinqiif milkita garaa garaadhaan gadi bu'ee namoota baay'ee sammuu isaanii fuudhee deemaa jiru kana keessaa isaan Neeroo isa cimaa ta'aniiru. Warra nama nonkalaa. Gadi bareeche. Mucaasaan kaleessa bakkeetti yookaan mana jalatti jaallatan haleluyaa jedhee gaafa inni raajii jalqabu turii jedhuun maaliif ennaan Neeroodha isaan fuula Neerooti. Magaalaa kana keessaa raajoonni gurguddaan ba'uudhaaf kaleessa raajamne yaada Waaqayyoo keessan turre yoo tan tureera. Neeroo jira. Neeroo jira. Mootii Neeroo jira. Mootii Neeroodhaa waldaa qabatee jiru. Gaarii waldaa keessaan biqilu. Gaariin biyya keessaan biqilu. Neeroo jira. Mootii Neeroo jira. Har'a gaasa dhumaan sirratti raajee deema. Waaqayyo gingishaa fideera Neeroo mana keessaa gadi baasa. Warri tamantanii amiin jedhaa. Warri Neeroo sin keessa gale immoo callisa. Isaanii foonni isaanii kun dhangala'ee ibiddaan baffamanii biyyootti dabalaman. Namooti baay'een qabsoo wangeelaa akka kanatti fidanii si biraa ga'an. Kana beeki. Wangeela jechuun isa mataa raafnu kana miti. Wangeela jechuun isa akka jennu miti. Wangeela jechuun qabsoo hadhaadhaan dhufe. Ati immoo akkamitti qabatteerta? Burtukaanii moo loomii moo timaantimii gooteerta mandara kee keessaa wangeela. Akkasiidha dhimmi guddaa. Namoota baay'ee kan yaasee asitti walitti qabe maqaa kootu waamamaa laataan. Nuyi gidibis miti diriis miti. Maqaa keessa waamu magaalaa keessa hin dhumne wangeela mootummaa Waaqayyoo dhalla godhu. Boritti kaayyoo akkasii qabda yoo ta'e waldaa kiristaanaa diigaa irta deemsii ijaare akkasiidha. Coggaarraas fidaa, kulaanitiis fidaa, mataa dhukkubbiis fidaa, kintaarotiis fidaa, daambisaatiif fidaa, ginfiitiin gola gaffaa kottaa, HIVs fidaa, sukkaaras fidaa. Waa'ee fayyina foon kee miti kan Waaqayyoo har'a nu waame. Waa'ee fayyina lubbuu keeti. Namni kanatti walii galuu amiina jedhufa. Maaliif coggaarraa galchitan? Maaliif HIV galchita? Maaliif balbala bantetti? Waan dhiyaatti hin keessu. Birrii kudhan fidaa, 50 fidaa. Ammayyuu nanni kee ganaa diigamee isa Hirmiyaasii Waaqayyoo jedhe suphichi sirrii mitiifi caccabsi haaraa hojjedhu. Hamma ganaa daakamtanii haaraa taatanii beektee taatu sin. Sinittan hima. Sin arrabsuu kooti baay'ee sin jaalladha. Amiin jedhama. Yeisa dhukkubsatee Waaqayyoon barbaadeesii wayyoo. Yeisa fayyaatutu jiru Waaqayyoon barbaadeesiif galata Waaqayyoof. Akkasiidha. Tu nagaatti jirtu Waaqayyootti sitte taanaani. Ati gammachuu qabda. Dhukkubsannaan gooftaa Yesuus Kiristoosii malee homaan qabu yoo itti tortortee achitti duuta. Dhimma ittiin qabu. Alifennaan dallaa Waaqayyoo bantee dhukkubaaf iddoo laatte. Dhukkubni hojii seexanaaf seexanaadha. Kan biraa qabu. Tokko amantii keessan isa Waaqayyoo wajjin walitti qabdanii walitti dhuftan sana jabeeffattanii qabattanii jirtan malee Waaqayyoo dinqiin milikkita garaa garaan isinitti mul'ata amma sammuu keessanitti. Laa dhaggeeffata. Amma sammuu kootti natti mul'ateera na Waaqayyo. Elaa dhaggeeffadhu. Amma sammuu keetti sitti mul'ate Waaqayyo. Elaa amma sammuu kootti natti mul'ate. Silkii waamuuni Waaqayyo. Teelee miti. Maqaa waamuuni Waaqayyo idrii miti. Hamma sammuu keetu maqaarra jira. Hamma sammuu kee silkiirra jira. Dinqii kana sitti mul'isee suma qabachuu barbaada, suma saabbachuu barbaada, suma fudhachuu barbaada Waaqayyo. Kas miti? Malee maaltu sagalche? Maaltu sagalche? Maal jedhi? Garuu Waaqayyo irraa kiiloomeetira hedduu fagaachaa waan jirtuu fi waan itti tamantummoo garaacha kee keessatti bare Waaqayyo. Sammuu kee keessatti bare Waaqayyo. Girdaa dargaggoota ati qeerroo qarree. Kanaaf billichi tamana waan ta'eef billichi nutti qabee nu fide Waaqayyo. Fiigaa dhumna gaafa sana saxaxamnee lafa jiru.
Aloonni billicii kun hammam deemuu laatan jedhamu biqilaa tuufoodhaaf keelloo irraa fagoon jiran jirru. Reejji fa'i. Speeshaalistiidha. Opereeshin godha. Wanti gaaffinattumu waan hundumaa baradheeraa jedhe garuu jedhee wanti gaaffinattumu namni dalcheessarraa dhufe malee waan nama nuumnee naan jedhe. Isa kana maaliin naan ragaaggatuu dandeessaa naan jedhe. Macaa qulqulluu takkaan argine. Kana dandeenyaan uumama xumuraatti na barsiiftaa. Kana dandeetta ta'a maal gochii maqaan macaa koroo teessa gadi. Maal gochiiftee? Annaa Waaqayyo tuume moo dalcheessarraa dhufee? Gaaffii akkasiiti. Waaqayyo tuume namaan jedhe akkamitti uume eessatti nan uume jedhee naan jedhe. Maal kunoo qal'aanidha maaliif gaaffii ulfaataa nan gaafattu hin jedhe. Isuma duwwaan hiikati kun duwwaan nagaa'e ragaa wajjin naa kenne Waaqayyo uumama boqonnaa tokko lakkoofsa 27 irratti ergamoota beektonni biraan immoo biqiloota garaagaraa lummoo akkattiin ergamoota malaakota walitti waame uumama isa fakkaatan Waaqayyo koshaashaa wajjin jilbeenfatu. Ameen jedhamu. Dokteerii sana utuma barsiisu guyyaadhumaa tokko kan naan jedhee naa dawwala. Bara fuutunatti mi akkaawuntii keerra 80,000 gashaa naan jedhe. Maaliif jennaani 80,000 yartuudha birriin sii gashe suneen. Lulfaatu dokteer makiinaa tokko kiraayin fuutanii maaltu sin qoreenye. Maala xiqqoo mili'eeriin irratti taate lubbuu koo haaraa hojjette. Lubbuu koo macaafa qulqulluu natti laatte haaraa hojjette. Ankunoo lallabaa cimaan ta'e. Hojii koo isa namoonni baay'een nama guddaa isa lakkaanii lafa kaa'een isa guddaa ta'e macaafa qulqulluun fudhadhee ol ka'e. Namni macaafa qulqulluun tamanu macaafaan guddaadha inni dha jedhu. Guddaadha macaafni guddaadha jedha. Ilaa argitanii dhiisaanii kan inni xiroom. Waa'ee macaafa qulqulluu dha'uun ulfaataadha jechuudha. Hayi. Mee macaafni guddaadha jedha. Gartuun kun jedhame. Maaliif ennaan manatti dhiiftanii waan dhuftaniif macaafni isin bukkeetti xinnoodha. Waraqata miti inni isin matti dhiiftan. Hindaanqoon baay'een irra qubataniin kun naanni hindaanqoon irra qubattee tarsaaftee achumatti duute argeera. Sangaa nyaatee utuu mimicciiruu achitti du'e argeera. Macaafni kun lubbuu qaba. Harka lukaasaa macaafni kun lubbuu qaba jedha. Macaafni lubbuu qaba jedha. Macaafa kana keessaa gaariinis dhalateera gareenis dhalateera. Seenaa qullahaan macaafa kanarra jira. Macaafni kun waggaa 1,500 gidduutti barreeffamee xumurame. Macaafni kun namoota bebbeekamoo namoota afuuraa nama 40tu barreesse biyya garaagaraa keessa ta'ani. Macaafni kun lubbuu qaba waliin galle. Macaafni kun lubbuu qaba miilla qaba. Macaafa kanatti kan amanu immoo jireenya qaba. Ameen jedhamu. Ameen jedhamu. Era harka keessanii walii urgeessan qabaatti har'a jedha. Hordamtee dhaabattu taanaan bara baraan jedha. Miilla qabdu. Har'a dhaabbadhu jedhiiraas. Dhugaa sinitti machi bu'ee fiigee lallabee sinitti raajuudhaaf carra. Lafoon aduu warra dhaabateetu ijji koo fagoo laala. Ijji koo fagoo laala. Ijji koo fagoo laala. Qorumsaan qoraafamaa tumanii samii banamaa laala. Samii banamaa laala. Samii banamaa laala. Lafoon aduu warra dhaabateetu ijji koo fagoo laala. Ijji koo fagoo laala. Ijji koo fagoo laala. Gabora fadde otochi suwini sami bana malala. Sami bana malala. Sami bana malala. Kakke azmiti fi ginanje dami abjunani abjodu. Abjunani abjodu. Abjunani abjodu. Iddo wagni na fargesani nanga ai nankadu. Nanga ai nankadu. Nanga ai nankadu.
kee asmitii fiiginaan jedhaami abjuunani abjooddu abjuunani abjooddu abjuunani abjooddu iddoo waaqni naaf argeessanii nan ga'aa nan kadhu nan ga'aa nan kadhu nan ga'aa nan kadhu inni sunis inni kunis gama waaqni jennaani maaltu isaaf dadhabama inni sunis inni kunis gama waaqni jennaani maaltu isaaf dadhabama ingama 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 tokkollee nafuur ingama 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 tokkollee nafuur ingama Kee abbaasaati ba'ee araddaa biyya ormaa lafoonaa duwwaarratti utuma karaa deemu haftitti dukkanaa'uusi qomna makka kuuti dhabbannoo lafaa ka'ee samii keessa qaari'u arge kaa mul'ataanii ribaati dammaqee of cinaa yoo ilaalu arge ijjisa wajjinii Reesi gooftaan qabni siree gaarirra ciisetu abjuun wallalaa bula